abroomsi mana barnoota keessatti daa'imni waggaa lama sadi waasheen hojjettu ani umurii kiyya kanaanin hojjettu nama qaanessa safuutu cabe oromo isa duutu laaliin du'a mitikaati ilaaluu qabdu fayyaa duuneerra nuti kadu'e ni boqate dhoppaafatee jechu fayyaa duune dhaloota kana laalaasin dhaloota kana laalaa lafuma kanatti dubbaddeera walgayii jalqaba tokko dhaloonni har'a nuti harkaa qabnu kajaarsa hin kabanne jaartii hin kabajne hojii hin jaalanne sa'a 24 taa'olu harka iyyuu dhiqatee immoo nyaachuufu maatiinsaa kadhatanii nyaachisani inni iyyuu gabbarame sa'a 24 baala nyaatu abidda afaanitti baatee deemu dhaloota bishaan aayilaandii tas jira caatii tas jira sukkaara tas jira asirraan immoo lawuziitu jira dhaloota akkasiiti harkaa qabna dhaloota dhimmi biyyaa humaayyuu ittiin fakkaanne hegereen keenyi nama yaaddessaa jechuudha hegereen keenyi baay'ee nama yaaddessa dhaloota akkasiiti horataa jira oromoon abbaa dhabe namni haa ittiin jedhu hin jiru dargaggeessi mootummaaf yaaddo kanaafuu hin baratiin hin karoomiin mirgan gaafatiin eessa haa oolu iddootti jimaa qabaan iddootti tambootuutan iddootti safuun cabu iddootti aadaan cabu iddoo akkasii haa oolu dargaggeessi akkasiyo mirgan gaafatu abbaa barbaadetu immoo iddoo barbaadetti daboo kadhatee diigi jennaan diigu gubi jennaan gubu hospitaala yeroo itti namnitee gubdu ani gugurachuu barbaaddu yeroo akkasiiti uummati kan qabu walii hiree rakkoo ittiin darbuu fi kan waliin ciniinsifatee wal bira dhaabbatu yeroo akkasiiti malee yeroo akkasii miti boka wal saamani waliin saamiidha lolarra jirra seera gadhaabbate hin qabnu caaseffama mootummaa diigaa jirra malee an keenya hin diriirfanne kanaafuu waraanni isin keessa seenee isin hin jeeqiini hojii isaa hojjetatu isin immoo koree yeroo bulchiinsa yeroo bilisummaa yeroo argattan ittiin tikfattan tolfadhaa isin hin jenne maaliif akkas wal goona oromo abbaan amantii kamuu hordofi islaama ta'e kiristaana ta'e waaqeffannaa ta'e waan barbaadde hordofi dhaloota qabi amantiin siyaasa ittiin deeggaraa baay'ifatanii kuusii sassaaban malee waaqi tokkichuma amantii kamuu hordofi jechu namni waaqa namaa kennu hin jiru islaamni yoo kiristaana ta'e taaqiyaa lafa kaa'ee jalabiyaa lafa kaa'ee masqalii hidhatee gonfoo maratee sagada isaa jijjiirrate ragaafe waaqa namni namaa kenne hin jiru kiristaanis yoo islaama ta'e masqalii lafa kaa'eetu taaqiyaa ofirra kaa'aa irraa kaafee wanti jijjiirame hin jiru waaqi tokkuma kanaafi abbaan amantii kamiyyuu ta'ii nama akka namaatti qali maal jennaan sammuutu doomee dhaloota akkasiitu oromiyaa keessatti horataa jirra waan ta'eef abbaan amantii qulqulluu waaqa tokkicha waaqa jechuun akkas jedhee nama barsiisuurra amantii jalaan dhahatee kabajaa amantii sana gonfoo sana mataarra kaateetu dhaloota siyaasa barsiise mootummaaf miseensummaa guuchisiise abbootiin amantii akkasi jaarsi biyyaa keenya kabaja hin qabu jaarsa araara cubbuu keessa dhaabbatu jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu akkasi mitiiree kan nu mudate jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu jaarsa kaaniif immoo loogee qawwee hidhachiisu har'a laali waan dubbataa turre hundumti isaa ta'ee jira sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee harkaa qaba ka hidhatee harkaa hin qabne Oromoo qofa sabni guddaan hamma naga'u abbaan barbaade qawwee kaasee iddoo barbaadetti kan boossisaa oolu Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo iddoo inni gahee kana hundumaa ittisuu danda'u hin jiru iddoo inni gahee ittisee diina isin irraa kaasetti iyyuu sirna dhablummaa dhagadhaabdan faajjii bilisummaa faajjii wareegama keenyaa miti faajjii sirna dhablummaa faajjii hannaa faajjii saamichaatti gadhaabuutti jirtan namni bahee galuuf maaliif yaadda namni bahee galuuf yaaddoo qabataanaan immoo diinumti inni kaleessaa bakka haa ta'u sirna dhablummaa biraa sirna dhablummaa kaaniin bakka hin buufnu ummati oromoo ummati hammana ga'u kun sabni guddaa.
waggaan akkasii kun hallayyaatti deemaa jira. Yoo dacheen kun jiraattee namni irra jiraate Oromoo waggaa 10, 15, 20 booddee sabummaa isaa tiksee, biyya isaa tiksee, aadaa isaa tiksee, safuu isaa tiksee hin jiraatu. Ummata qaanii, ummata safuu cabse, ummata yoo gama kitaaba adda addaa beektu beekta akka ummata Sodoom Gomoraa jedhaniitti ta'aa jiru. Waalaalee jechuutti jira. Waggaa 3-4 wanti asitti jenne hundumti isaa ta'eera. Hubadhaa. Hundumti isaa ta'eera. Safuu qabna. Handhuurri shamarran Oromoo hin mul'atu. Harmi shamarran Oromoo hin mul'atu. Malaasnee walitti himuu qabnaa jechuun safichi iyyuu cabee diida jira waan ta'eef irraa dubbachuun nan qaanessu. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Abbaan amantii isin argu, jaarsi biyyaa isin argu, barsiisaa isin hin argu. Hundumtuu doomeera, duudeera, jaameera. Fayyaa deemna fakkaanna malee fayyaa duuneerraa jechuun. Mirgaa nuun jedhan. Mirgi dirqama akka qabu beeka. Safuu kee guddistee, aadaa kee guddisteetu mirgi kan waliin deemu. Qullaa deemuun kan faranjiiti sana irraa dhaalte. Dhaqanii ji'a irra qubachuunis faranjiitu godhe. Sana immoo maal dhaali? Beekumsa dhaalle waan safuu cabsummoo dhaalle. Kanaaf wallaalaaree nuti. Rifeensa akka barbaadde tolfachuu, hidhii akka barbaadde dibachuu, huccuu akka barbaadde uffachuu mirga dhaalteetta. Safuu waliin immoo, kabajaa waliin immoo maal dhaali? Beekumsa waliin maal dhaali? Bilbila harkaa qabna waan barbaanne achirratti ilaalaa oolla. Akkatti bilbilli dalagamu immoo maan bariirree sila. Kanatu nu hafe. Addunyaa teknooloojii. Namuma isaanis namu
Ogummaa dachee kana keessaa waa buqqisiisan hin baasne samiirraa waa gadi roobsine. Namuma dhala namaatiin waan namni gochuu danda'udha godhan dubbatanii wal dhagahan. Qawween kun maaliif yaaddoo ta'a uummata kana keessatti? Namni dhugee machaa'ee qawwee baatu sirnaan dhala maaliif dhimmatti ba'a? Qawween kun gaachana ta'uudha qaba. Roorroo qolachuu qaba. Diina dhayitti suruu qaba malee isaa akkamitti yaaddoo ta'a? Dargaggeessi hundi qawwee baatee deemu na yaaddessanaa? Itti dhimma ba'uun danda'an taana yaaddoomaa jechuu? Yeroo meeqan sinirraa funaanaa jira? Sinirraa funaanamuun qabu ture beeki? Qawwee dabacamne. Qawwee kana waan lamaaf hin funaana. Tokko diinni dhufe jennaani dhaqee manatti hirkise obboleetti itti mee niitii itti mee iddoo akkasii jira jedhee baqata. Kan dhufe dhiigaa ni beeki? Yoo ni binne ta'eesi sabbata haadha hiyyeessaa irraati hiikame sin tutti gumaacha beeki? Sin dhukkubuu qaba. Itti beektan, itti eeltan, itti beeloftani, daa'ima agarsitani, gumbii qullaa gootani, kiisii duwwaa gootan beekan keessani. Olola isa mootummaa televizhinaaf reediyootiin darbu sana ebeluu gargaara ebelu osoo ebeluun nu gargaara ta'e asiin jirru beeki? Gargaarsa namaatiin miti. Idaa tokko iyyuu hin qabdu Oromoon. Idaan namaa tokko iyyuu nurra hin jiru kan afaan guuteen sittima. Idaan Oromoo irra hin jiru. Oromoon ofiisaati of gargaare. Hansaan qabsaa'utti jira kan keeti.